Qulqullina naannoo ofii eeggachuun dhaloota fayya qabeessa horachuu keessatti ga'ee guddaa qaba jedhan jiraattonni magaalaa Sulultaa duula qulqullina magaalaa isaanii irratti hirmaatan. Akkuma qulqullina dhuunfaa keenya eeggannu naannoo keenyas qulqulleessuu qabna jedhan. Gara masaa kudha tokko irraa kaanee mana keenya irraa eegallee akkasumatti naannoo itti ajajamanitti dhufnee magaalaa kana guutuu akkatti qulqulleessaa jira jechuudha. Warshaa adda addaati bakka adda addaati qulqulleessaa jira. Kun immoo baratamuu qabaa jechuudha. Sagantaa ta'e itti fufuu qaba malee waan guyyuma tokko qofa qulqullaa'ee dhaabbatu ta'uu hin qabu jechuudha. Namni mana ofiitillee qulqulleessa, karra ofii durallee qulqulleessa, magaalaa ofiitillee qulqulleessa. Kanaafuu magaalaa teenya bareeddu gochuudhaaf har'a qulqullinaaf duula qulqullinaa baane jechuudha. Kanaafuu tinoo har'a wal geenye hundinuu akkuma nageenya eegsifnutti hundi keenya iyyuu baaneetoo qulqullina kana hojjechaa jirra jechuudha. Egaa naannoo keenya waliin hundi keenya iyyuu taanee akka qulqulleeffannuuf kaayyoo qabaanneet kan wal qabneetoo gurmiin ayyaaneetoo dhufne. Amma immoo itti dhaa namni tokko. Uffata isaatii fi mana isaa qofa bichaa miti kan qulqulleeffachuu qabu. Naannoo keenyallee akka jirutti qulqulleessuun hunda keenyayyuu ga'ee hunda keenyatti waan ta'eef alli keessa bareennee ugaa ala bareedu waan waagaan qabu. Akkuma mana isaa qulqulleessuuf akka uffata isaa miccee akka mana ofiisaa akka qulqulleessuuf akkabaabii isaa qulqulleessuun isaa immoo dirqama. Akka dirqama kiyya immoo ba'een jira. Daa'imman duula qulqullina naannoo kanarratti hirmaataa turan keessaa Naawul Haabtee isa tokko. Qulqullina dhuunfaa fi naannoo eeggachuun fayyummaaf faayidaa akka qabu baradheera. Garuu namni hanga qulqullina dhuunfaa isaa eeggatu qulqullina naannoo isaa akka hin eeggannin taajjabee jedha. Mana saarreen hin qulqulleeffata. Mana haala garuu gizee qulqulleeffatu. Nagarreen kafana isaatti miiccata. Qulqullina hin eeggata. Wanta baay'ee hojjetata. Haala isaa garuu gibbii isaa hin qulqulleeffatu. Kanaaf namni kamuu fayyaa ofii eeggachuuf mana ofii qofa qulqulleessuu qofti gahaa waan hin taaneef naannoo isaa qulqulleessuun barbaachisaadhas jedhan jiraattonni magaalaa Sulultaa. Daa'ima keenyaaf akkabaabii keenyas qulqulluu taa'usaa hundi keenyaatiif bareedina jechuudha. Bareedina biyya isaati jechuudha. Namni mana ofiitti qofaa miti, kafana ofii qofaa miti, qaama ofii qofaa miti, magaala ofii qulqulleeffate, magaala qulqulluu keessa jiraachuun dirqama. Namni kamiyyuu hin barbaada. Kanaaf immoo itti wal taane. Qaamni nageenyattis qaamni misooma adda addaa irratti bobba'u hundinuu kun immoo kan waliinti waan ta'eef magaala keenya irratti baanee har'a qulqullinaaf wal gargaarree tokko qulqulleessaa jirra. Akkuma uffata isaa qulqulleessatu akkuma mana isaa qulqulleeffatu haala isaattis qulqulleeffachuu qaba inni cinaa eeggachuu qaba. Jiraattonni magaalaa Sulultaa qulqullina magaalaa isaanii irratti hirmaataa turan akka jedhanitti hojiin qulqullina sammuu ofii qulqulleessuu dabalata. Tokkummaan dhaabachuu of keessaa qabas jedhan. Akkuma uffata keenya qulqulleessinee deemnu yeroo hunda keessoo keenyaa fi naannoo keenyas balfarraa keessattuu yeroo ammaatti naannoo keenya balfarraa qofa osoo hin ta'in keessoo keenya jibbarraa waloo keenyarraa balleessuu qabna jechuudha. Yeroo kanatti tokkummaa nu barbaachisaa tokkummaa akka magaalaa kanatti bareedu qulqullina kanaa jechuudha. Uummanni Sulultaa baay'ee namatti tolaa ganama subiidhaan kee jechuudha jala bultii irra kaasee tokkoon tokkoon isaa akkuma agartanitti nu kakaasuudhaan namni ol kakaasee jira. Baay'ee waan namatti tola waan ta'eef qulqullina keenya sirriitti eeguun murteessaadha jechuudha. Hundi keenya tokko taanee hirree tokkoon waan hundumaa iyyuu dhaabannee katamaa keenya qulqulleeffachuu qaban hin jedhaani. Ammas immoo haaluma kanaan irra caalatti kanaa olitti akka jabaannee wanta hundumaa iyyuu taasisnee katamaa keenya qulqulleeffannu wanta hundarrattuu akka hirmaannu hin jedhaani. Hojii gaggeessan mana qopheessaa magaalaa Sulultaa obbo Darajjee Yaa'ii magaalaan keenya magariisaa fi jiraattotaaf mijattuu ta'uu waan qabduuf. Hubannaa hawaasaa cimsaa qulqullina naannoo irrattis xiyyeeffannee hojjetaa jirra jedhan. Jireenyaaf magaalaa jechuun jireenyaaf mijattuu magariisuu qulqulluu taasisuu qabna. Isa kana gochuudhaaf immoo hawaasa dadammaqsuu, sosochoosuu, hubannoo uumuu, ilaalcha jijjiiruu barbaada waan ta'eef dulli qulqullinaas hubannoo kana jijjiiruudhaaf karaa biraatiin immoo tarsiimoonni 25 jedhamu. Hawaasni naannoo isaa hanga deesii 20 fi warshaaleen immoo hanga deesii 50 qulqulleessuun dirqama dambii keenya keessattis jira waan ta'eef isa hojiirra oolchuudhaaf kan kaayyeffatedha. Itti aanan kantiibaa magaalaa Sulultaa obbo Abbuu Birkii magaalaan qulqullina hin qabne investimentiifis ta'ee turistoota hawwachuu waan hin dandeenyeef magaalaa Sulultaa miidhagduu taasisuudhaaf hawaasa waliin hojjetaa jirras jedhaniiru. Magaalaan cal jettee balfaam guutamte investimentiillee harkisuu hin dandeettu. Qaamonni adda addaa bifa turistiitiin socho'anillee magaalota sana goranii keessa turanii boqatanii keessa darbanii yoo jedhan gama diinagdeetiinillee faayidaan isaa olaanaadha waan ta'eef qulqullinni magaalotaa hedduu barbaachisaa ta'uu isaati kan hubanne. Naannoo ofii qulqulleessuun sammuu ofii qulqulleessuurraa jalqaba kan jedhan obbo Abbuu Birkii namni naannoo qulqullina qabu keessa jiraatu waan qulqullina qabu yaadas jedhan. Namni jalqaba ofii isaatii sammuu isaatiin ilaalcha jijjiiratee qulqullaa'eetiin. Gaafa jedhu bal'iseetiin karaa fayya qabeessa ta'een yaaduu jalqabaa inni kun faayidaa olaanaa qabaa jechaadha.
gaafa kana amalli jijjiiramaatiin deemaa jechaadha. Inni kun qulqullinuma naannoo ofiititti raawwatuun alallee keessi isaallee yaadaan qulqulluu ta'a. Hojii gaggeessan waajjira kantiibaa magaalaa Sulultaa Obbo Darajjee Yaa'ii hojii hubannoo uumuu hojjetameen jijjiiramoonni jirus jedhaniiru. Yeroodhaa yerootti duulaanis manaa manattis hubannoo uumuudhaan karaa biraatiin immoo bakka rakkoon cimaa jirutti immoo tarkaanfii fudhachuudhaan adabbiidhaan qarshiidhaan adabuudhaan hanga saamsuutti bakki geenya jira waan ta'eef isaanis hubannoon hawaasaa hanga tokko jijjiiramaa jira kan jedhu sana qaba.